الحمد لله الذي جعل التقوى أساس التكريم وجعل الأخوة الإيمانية الرابطة بين المسلمين وربط بين قلوب عباده بحبل الألفة والمودة المتين، واشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، واشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله أرسله الله رحمة للعالمين، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فأوصيكم ونفسي أيها الناس بتقوى الله، فإنها مفتاح السعادة في الدنيا والآخرة. أيها الإخوة المسلمون، فينا مرض اجتماعي خبيث وفيروس وبائي فتاك وسرطان مدمر للشعوب، حاربه الإسلام حربا لا هوادة فيها، ذلكم لأن عواقبه وخيمة ونتائجه خطيرة. إنه العصبية والقبلية والعنصرية والطبقية والإقليمية والحزبية والنعرة الجاهلية. إنه الفخر بالأحساب والطعن في الأنساب. Obboleeyyan kiyya ummata islaamaa, ufillee isinillee sodaa Rabbi dhaamaa. Rabbii keessan sodaadhaa. Namni yoo Rabbi sodaate har'allee borullee in milkaayaa. Rabbii keessan sodaadhaa, shari'aa Rabbii keessaniititti dalagaa. Har'i duniyaa, bor aakhiraa. Waan har'a dalagatan bor itti oolan. Namni har'a waan dalaganne bor waan itti oolun qabu. Duniyaa jirtanii dalagadhaa. Obboleeyyan kiyya ummata islaamaa, nu keessa jira dhukkubni hawaasummaa, dhukkubni badaan, veeyruusiin badaan yoo nama keessa seene qaama nama keessaan baanen nu keessa jira. Kaansarii hamaa biyya addaan cicciru, ka addaan nama baasun nutti jira, ka diinan islaamaa, shari'aan islaamaa itti qabsaa'e qabsoo laafina hin qabne, ka diinan islaamaa balaaleffatu waatu nu keessa jira. Marri keenna waa qabna. Boodden isaa waan fokkataa, bu'aan isarraa argamu waan hamaa. Gosummaan, sabummaan, gosa, bifaan, qabeennaan, beekomsaan addaan wal baasanii garee garetti wal qoodu, abbaa du'een lafee boolla keessa jirtuun uf dhaadu, biyyee keessatti kama kamiin gosa namaa tuqu, sani dhukkubni nu keessa jiru. أيها المسلمون، ها هو أبو بكر الغفاري رضي الله عنه، أبا بكر الغفاري، أبا ذر الغفاري، رجل عربي من قبيلة غفار. Inni nama Arabaati، قبيلة Arabaa keessaa Gifaar ka jedhamurraa dhufa. Gaafa tokko soo inni haasaa jiru sahabaa nabii kennaa waliin، يقاطعه بلال الحبشي العبد المملوك. Bilaal namni isin beeytan, gabrichi biyya Habashaatirraa dhaqe, Abbaa Dharrii kana haasawa harkaa fudhatee haasaye. الذي أصبح سيدا من سادات المسلمين. Bilaalii isin beeytan ka diinaa isaati irratti gabrummaa keessatti miidhame, isa santu haasawa harkaa fudhate. Isa gabrummaa isaatiin hin miidhamin, ka gabrummaa isaatiin gad hin qabamin, ka haala intala jedhamtu, intala Qureysha keessaa taate, obboleettii Abdurrahmaan ibn Awfi isa fuudhe, ka Umarii ibnu Khaxaab "وددت أني زوجت بلالا إحدى بناتي"، ani nawwan jaaladha osoo Bilaalitti fuudhee ijoollee tiyya keessaa takka ta durbaa kenneefi. Bilaalii Umar jedhe san. Bilaalii ammallee Umar jecha isaa beekamtuu jedhe: "أبو بكر سيدنا وأعتق سيدنا". Abbaan Bakrii sayyida keenna, Bilaaliin sayyida keenna bilisoomse. Bilaalii santu Abaa Dhar al-Ghifaariin osoo saxaabaa waliin haasawaa jiran haasawa harkaa fudhate. فنزغ الشيطان بينه وبين أخيه. Shayxaanni buttaa isaa dalagaa isaa dalage iddoo Abbaa Dharriitii fi iddoo Bilaalitti. فقال أبو ذر: "تقاطعني يا ابن السوداء". Haasawana kuttaa yaa ilma haadha gurraattii jedheen. Tahaatite gabrittii jechuu barbaade, gosaan waraane, asli isaatiin tuqe. قال بلال: "والله لأرفعنك إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم". Kakadhee ani si iyyadha, si himadha. Nabii keennatti jedheen. Eeganaa Bilaal Husseenin Rasuula bira dhaqee itti hime. Dhageennan Nabiin keenna hin aaran, hin dallanan, itti dhaga'ame. Fuularraa mul'ate. Abbaan Dharrillee duubarraan Husseeniti sodaataa seene jedha. Husseenee Rasuula irratti salaama qara'eeti. فوالله ما علمت هل رد علي السلام أم لا من الغضب. Naan galle jedha Nabiin keenna wayta ani itti Husseenee salaama itti qara'e. Naa deebisan moo naan deebifneen hubanne jedha aara isaan aaranirraa. Natti mil'ataniiti jihaa kiyya laalan je'a. Mu'anniban wa mu'addibaa inxixan naamusa itti himan. Faqaala a'ayyartahu bi'ummih innaka imru'un fiika jaahiliyyah. Haadhan ayyabde, haadhan arrabsite, hundee isaatiin isa tuuyxe. Ati namticha wallaalli itti jiru je'aniin. Qaala maa zaala fiika khaslatun min khisaali aljaahiliyyah. Si keessa jirti rogni roga jaahiliyyummaa tahe. Warra wallaalan warra isliminnaa hin qabnetu gosaan uf dhaada. Hundee namaallee tuqaa santu si keessa jira je'aniin. Qaala afiyya jaahiliyyatun alaa kibari sinnii. Yaa ergamaa Rabbii si an wallaaluman natti jira. Ka ganni kiyya na deemee umriin kiyya na dulloome. An jaarsuma kanatu gosti gosa jaahiliyyummaa na keessa jirtii jennaan. Qaala na'am ee guddattullee wallaalli si keessa jira je'aniin jaarsallee tahu. خرج أبو ذر من عند النبي صلى الله عليه وسلم وقد ضاقت به الدنيا. أبان ذر رسول برا قبي هال لفتي تلبتين بلال والغي بلال ولتلفن. فوضع أبو ذر رأسه على التراب. أبان ذر متى إساء أربني أدينكم بي الركاهتي وقال لا أرفع رأسي حتى تطأه بقدمك. An mataa kiyya biyya irra hin kaasu haga ati miila teetin narra ijjattutti jedheen. Antal kariim, sihi kabajamaan, an kabajaa maal qabaami miila keetiin mataa keetirra mataa kiyya irra biyyee kanarratti ijjadhu yaa. Fabakaa Bilaalun waxtadana Abaa Bakrin fawqa turaab. Bilaalillee booyeeti Abbaa Dharri ammate jedha biyyee sanirratti. Wallaahi miila kiyyaan mataa keetirran ijjadhu jedhe dhiifama walii godhan. Isliminnaa jechuun kana, gosummaalleen isa kana. عباد الله إن التعصب القبلي المذموم هو أن يعتقد الإنسان gosummaa badduu jechuun an gosa ibaluutii himatuu miti, an gosa ibaluutii ganda kanaa himatuumi. Gosummaan badduun namni gosa itti irkifameen bifaan uf dhaadu, lammummaa isaatiin uf dhaadu, an gosa akkanaatirraayyi jechuun uf dhaadu. Gosti teenna bakka akkanaatitti galti, gosti teenna shariifa, gosti teenna ta akkanaati, gosti ebaluu maalitti deebiti, gosti ebaluu bakka akkanaatitti galti. Kana ka shari'aan islaamaa ittiin qabsaa'u, ka shari'aan islaamaa isaan didu. Gosummaa jechuun yoo namni kennallee dhararra jiraate gosa tiyya jechuun isa gargaaruudha shari'aan islaamaa ka balaaleffatu. Nama keellee yoo tahe, abbaa kee haadha tee yoo tahe, namni yoo karaa dharaatirra jiraate gosummaa qofaan eeyyoo miti, itti qabsaawama malee isaan qabsaayan dhara inni jiru irratti. هذه العصبية لم تدخل في مجتمع أو وطن إلا فرقته. Gosummaan akkanaa, dalagaan akkanaa yoo hawaasa keessa seente yookaa biyya wahii keessatti argamnaan biyya san addaan baafte. Dalagaa gaarii feete yoo qabaatte, yoo asabiyyummaa ka duutu taate dalagaa seeti jalaa balleessiti. Waan guddallee yoo ati dalaydee qabaatte si harkaa diqqeessiti. Yoo ati humnallee qabaatte gosaan yoo jabaattellee laafinnatti si aansiti. والله تعالى بين أن الناس جميعا متساوون. ربين كن قرآن إسات علم آدم إيغا نمتي ميل لمان ديمي عقلي قباتي والقطة جرا anillee sunillee sillee isiilleen biyyarraa uumamne. Rabbi addaan nu baase, bifa addaan nu qabe, lugaa keenna gara gara godhe, bakka qubannaa keenna gara gara godhe, gosa teenna addaan baase. Garuu wanni nu wal caalleen sodaa Rabbii tokkochaani nu muluunuu biyyarraa uumamne. يقول تبارك وتعالى: يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى. يا إلمان آدم dhiira dhalaa nu isin uumne jedha. Kormaa tokkoof dhalaa tokko qofarraa isin uumne, gosa gugurdaa fi ibiddaan adda isin baafne, haa isin wal beeytanii fi ebaluu gosa akkasii, ebaluu maqaan isaa akkanaa jettanii. Haa addaan wal beeytaniifi inna akramakum cinda Allaahi atqaakum, irra kabajamaan keessan ol fuudhamaan na biratti nama na sodaatu qofa je'a. وقال المفسرون اجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا لا لتفاخروا، ani wanni gosa gosa addaan isin baasefi haa beeytaniifi jedhani hiikan. Haa gosa teessanii nuuf dhaaddaniifimi. An gosa tanatti gala, gosti sun sanitti galti, sun sanitti galti, asliin kenna akkana, ebalu sanitti gala, sun sanitti galti, asliin isaanii sanitti galti, hundeen sanii immoo bakka akkanaati, yarummaa keessaa kana qabdi jechuufi mitiya. فحسمت هذه الآية موضوع التفاخر بتأصيل ثلاث ركائز. آية أما قرانتوني وأن namni ittiin uf dhaadu bu'uura lama keetteef, bu'uura lamarraayi. Tokko, ilmi Aadam hundeen isaa tokkocha eega nama ta'e, gabaabinnaan, dheerinnaan, beekumsaan, wallaalaa fi gurraachinnaa deeminnaan namni addaan ba'u marrinuu Aadamii fi Hawwaa irraa dhufe. Hundeen biraan jiru tokko ka dhalatee fi tokko guddifatee gadi qabamee ol qabamu hin jiru. Kun tokko. الثاني أن ما يحتج به الناس بانتسابهم إلى شعب كذا، كعلم نما ittiin uf dhaadu, an gosa akkanaatti gala, an bakka akkanaatitti deema, an ka akkanaati, مما لم يأذن به الله لأجل التفاخر. Wanni gosa Rabbi addaan baaseefi haa namni ittiin uf dhaadee sababaa saniiti wal ajjeesuufi miti. Wanni Rabbiin kenna godheef haa ilmi Aadam ittiin uf beekuuf qofa. لما يترتب عليه من حقوق وواجبات. Yoo gosa ufii beeke, zarii ufii beeke, rahima ufii beeke, dirqama itti dhaabatu jira, waajiba sanitti dhaabatu jira. Waajiba saniif Rabbi gosa addaan nuu baase. Saniif zinaa haraama godhe, haa namni abbaa ilmummaa wal beekee rahimummaan fufamtu, abbeeraa fi eessumaa fi adaadan beekamee haa rahimummaan fufamtuufi. يقول النبي صلى الله عليه وسلم في حديث رواه الترمذي: اعرفوا من أنسابكم ما تصلون به أرحامكم. Beekaa jedhan fira keessan waan ittiin rahimummaa keessan maxxanfattan. Rahimummaa haa maxxanfatamuufi malee, dhugaan yoo jiraate Islaama maran namaa tumsa malee gosatti hin dhaabatu. Dhara gubbaa yoo jiraatte namni awwala sitti dhaabatu rahima keeti yoo dhugaan jiraatte. الثالث أن التفاخر والتفاضل والتقدم إنما هو لأهل التقوى. Sadaffaan aayanni wanni isiin kennitu, uf dhaaduun, namni wal caaluun, duratti deemanii duubatti deebi'uun yoo sodaan Rabbii jiraate. Namni sodaa Rabbii qabu haa gabrichallee tahu, haa nama laafallee tahu, isa irra caala. Namni sodaa Rabbii hin qabne gosti isaa kafeete haa taatu laafan isa jedha Qur'aanni. والفخر الحقيقي عباد الله والنسب الناصح هو الإسلام. Wanni ittiin uf dhaadan jabaan, nasabni keenya gaariin islaminaadha. Islaamummaan jiraanna, islaamummaa irratti duuna, isatti hirkifamannallee. ولله در ابن تيمية حيث يقول: ليس في كتاب الله آية واحدة. Hin jirtu jedha ابن تيميان آية ربي، قرآن ربي keessa آية takkittiin ka gosaan namni faarfame. Aayata Rabbii keessa, Qur'aana Rabbii keessa aayanni tokko hin jiru ka gosaan namni arrabsame. Wanni namni faarfamoon iimaana, sodaa Rabbiitiini. Wanni namni arrabsamoon faasiqummaa, mushrikummaa, munaafiqummaa. Kana malee Qur'aana Rabbii keessa gosa ebaluu jedhee wanni maqaa dhawamee namni arrabsamee faarfamillee hin jiru. وتتعجب أيها الأخ المبارك كيف نجح الشيطان هذا النجاح الغريب العجيب. Sin ajaa'ibu, namarraa jiffachiisu, akkamiin shayxaanni nurraa milkaahe. Obboleeyyan kiyya, Qur'aana Rabbii osoo harkaa qabnu, irra caalan keessan nama Rabbi sodaatu jechuu ima qaraana. إن أولياؤه إلا المتقون. Warri Rabbitti aanu, ka Rasuulatti aanu, warra Rabbi sodaatu qofa jechuu ima qaraana. حديث نبي الله: لا فضل لعربي على عجمي. Namni Arabaa ajama waan caaluun hin qabu, ajamni Araba waan caaluun hin qabu, diiman gurraacha, gurraachi diimaa waan caaluun hin qabu yoo sodaa Rabbii taate malee jechuu hadiisa Rasuulaa hin qaraana. إن آل أبي فلان ليسوا بأولياء. Warri abbaa eebaluu je'a, warra abbaa Xaalibii, warra abbaa Lahbiiti yookaa warri kuni warra na jaalatuumi, warra natti aanuumi. Namni natti aanu warra Rabbii fi gaggaarii mu'mintootaati jechuu hadiisa Rasuulaa ima qaraana. المسلم أخو المسلم. Islaamni obboleessa Islaamaati jechuu hin qaraana. Gosaan addan baafne haga ammaa. Walammaa su'ila sallallahu alayhi wasallam ayyu nnaasi akram, irra kabajamaan namaa eennu jechuu gaafatamnaan nabiin keenna qaala atqaahum, irra ka Rabbi sodaatu kabajamaa namaati jedhanii deebii kennan. Kun marrinuu kun Qur'aana Rabbiiti. Kun hadiisa sahiiha. Waan kana keessatti aqiidaan keenna itti dalagatuu shakkii wahii hin qabnu. Wanni kun Qur'aanaallee hin shakkinu. Ufii kanuma mara kana keessatti dalagaan keenna ka halkanii guyyaa wanni itti oollu nama hamanna, nama gadi qabna, gosaan gannama qabna, hujiin gannama qabna. Ebalu faayitu, ebalu tumtu, ebalu dalagaan isaa waan akkanaati jechuun gannama qabna. Ebalu dalagaan isaa hawaasummaa keessatti kana, durummaan isaa harka gabaabata yookaa hiyyummaa hiyyeessa, gosti tun gosa dhabdu, akkanaan wal gadi qabna. Tun islaamummama? Islaamummama karaan kanaan dhufe? Lakki, nu karaa baafate malee, aadaa jaahila duraanii deebifne malee, diinan islaamaa gosaan adda naman baasu, dalagaan adda naman baasu. عباد الله، إننا لو تأملنا سيرة السلف الصالح رضوان الله عليهم، كيف كانت أخوتهم، jara nu itti hidhannu, warra nu dura dabre, sahabaa nabii keennaati fi warra taabi'aa yoo laalte, obbolummaan isaanii akkam ture? Jiruun isaanii akkami? لوجدنا أنهم لم يكن عندهم هذا الاستنكاف. Silaan garra jarri kun wal ceemaan qaban, boona nu arra boonne tanan qaban, wallaala nu arra keessa jirru, jaahiliyyummaa tanan qaban, dhamaasaa nu keessattuu warri gammoojjii dhamaanin kanan beekan. وأكبر دليل على هذا أن أكثر علماء الأمة بعد التابعين من الموالي. Ragaan guddaa wanni nuu kennu, eega taabi'aati ulamaani gugurdaan warri har'a duniyaan isaanii sochootu ummata Arabaatii miti, warra alaa isaanitti gale, yookaa gabrummaan yookaa walaa'a islaamummaatiin nama isaanitti gale. Gariin isaanii, baay'een isaanii gabroota turan. Sanuma waloonuu jabaatanii hadiisa rasuulaa haffazanii, Qur'aana Rabbii hiika isaa baranii, ummata Arabaatiif bulchitoota tayan. Caxaa ibnu Rabaah, Makhuuliin, Hasan Albasrii, Naafi'in mawla ibnu Umar, Ikrimaa mawlaa ibnu Abbaas yoo fudhattan, jarri kun warra tafsiira keessatti, hadiisa fi fiqhi keessatti illee beekamaati. Edamaarree jara biraa bifaan namni addaan hin ba'u, gosaan addaan hin bayan, namni sodaa Rabbiitiin laalama jechuu arganna. أيها الإخوة، أراد صلى الله عليه وسلم أن يزلزل قواعد الجاهلية في فخرها. Nabiin keenna sochoosuu barbaadan, hundeen buqqisuu barbaadan, uf dhaaduu ilmi Aadam abbaa isaa lafee bututtee boolla keessa jirtuun uf dhaadu, kafoon moorgaya dhiiga biyyatti makamteen uf dhaaduu barbaadu. حينما أمر بلالا الحبشي أن يصدع بالأذان من فوق الكعبة المشرفة يوم فتح مكة. Guyyaa gaafa Makkaa gabricha gurraacha biyya Habashaatirraa dhaqe Bilaalin ol korii Kacbaa duyda gubbaa dhaabadhu lallabi adaanii yoo jedhaniin, jaahilummaa hundeen buqqisuu barbaadaniiti rasuulli gosaan uf dhaaduu namaa ol kore. Anillee atilleen beeyta, Kaabaan hagam kabajaa qabdi Araba biratti, hagam isiin kabajaa isaan biratti qabdi jechuu hin beeyna. Gabricha gurraacha kanaan ol korii Kacbaa gubbaa dhaabadhu adaani je'aniin. فأراد صلى الله عليه وسلم بذلك أن يقرر في القلوب والعقول. نبين كن يونما gurraacha kanaan Kacbaa korii guyyaa irra Kaabaan cabte irratti lallabi jedhaniin, namni waan wal caaluun hin qabu, namni namaa yoo sodaa Rabbiitiin taate malee jechuu gadhaabuufi. Amriin jaahiliyyummaadha har'a mataan itti hidhamee himuufi. Kun immoo waan namni qalbii laafaa akka kiyyaa keetii dandahuu miti. Arabnillee gaafas laafinna akkasii qabdi argameeyyuu. فقال أحد المشركين يومئذ، ويت بلال gurraachi كعبا gubbaa koree lallabe, namni qalbii laafaa akkana jedhe: الحمد لله الذي قبض أبي حتى لا يرى هذا اليوم. Galanni ka Rabbii abbaa ajjeeseti ka guyyaa kana isan argisiisin jedhe. Ana Rabbi na salphise ka guyyaa kanaan nagahee gabricha gurraacha Kacbaa kabajaa guddaa qabdu gubbaa dhaabatee lallabu kana argisiise. Anuun salphadhee, baga abbaa Rabbi jalaa ajjeese, baga abbammaan hin argin jedhe. Rabbi isa kabaje, akka isaatitti kabajaa seehe. Kabajaa miti immoo, diqqeenna wanni inni abbaa irratti arguu dhabu irratti galatoonfate. هذا اليوم الذي علا فيه عبدا حبشيا أسود على ظهر الكعبة. Guyyaa har'aa guyyaa gabricha gurraacha Habashaa dhufe duuyda Ka'baatirra korsiisee lallabsiise kana Rabbi isan argisiisin jedhe. Eessa jirra mee nu har'a? Bakka san hin jirru. Bakka namni kun har'a jedhe kana gubbaa hin jirru. Har'a yoo gosti teenna waa dalayde haa baduu, haa fokkatuu, haa bareedu gosaan uf dhaanna. Yoo gosti biraa dalayde gosti teenna tanarraa qulqulluu hin jennu. Saniin wal ajjeesaa hin jirru, saniin wal nyaataa hin jirru. Yoo gumaanuu gale gosti guutuun birrii takka takkaan wal keessa qooddee nyaataa hin jirtu osoo rahimni jiru. أيها الناس، إن النعرة القبلية أو الجنسية لا يمكنه أن ينشر دينا أو يرفع بلدا. Obboleeyyan kiyya ummata Islaamaa, yoo dhageettan yoo rafin, gosaan uf dhaadun, gosaan wal jabeessuun, an lammii tana, an gosa tanaa wal jabeessuun, wallaahi diinaa wahillee waan facaasaa homaan qabu. Diinan Islaamaa gosummaa irratti hin dhaabanne, biyyalleen guddisu. Homaa wanni inni fidu maali? Wal dhabbii, wal lola, eeboo walitti fudhata, wal ajjeecha, gosaan wal tuqu. Dhiisaa, kana biraa ka'a. واعلموا رعاكم الله أن التعالي والافتخار بأي عصبية كانت. Dhagayaa, beekaa yaa jaran rafina, gosa feetaniin uf dhaadun, aga feete gosti teessan yoo qabeenna qabaatte, yoo jabeennallee qabaatte, yoo baay'inna feetan qabaattan, homaa waan biraa waan fiddan hin qabdan. Aakhirri keessan dhumnana, aakhirri keessan diigama. Inumaa namni uf dhaade Rabbi mataa keessa gadhaya. Gosaan uf hin dhaadinaa, gosa namaan tuqinaa. قال النبي صلى الله عليه وسلم: ثنتان في الناس هما بهم كفر. Waa lama ilma Aadam Islaama keessatti wanni sun lamaan kufriidha jedhan. الطعن في النسب, gosa namaa waraanu. Gosi ebaluu kanatti galte, ebaluu ka akkanaati, maal jedhanii waan asirratti hin jedhamne waan nu jennu kana yaa. والنياحة على الميت, lammaffaan nama du'e irratti iyyuudha jedhan. رواه مسلم. فقد قال صلى الله عليه وسلم: دعوها فإنها منتنة. Dhiisaa jedhan, gosummaa dhiisaa, gosummaa walin qoodinaa. Gaafa Abdullaahi ibnu Ubay ibnu Salool jechi wahii jedhamnaan, namtichi Ansaaraatiif Muhaajiraa wal lolee, ka Ansaaraa يا للأنصار jedhe, ka Muhaajiraan يا للمهاجرين jedhe. Yaa jara Ansaaraa na dhaqqabaa jedhe istigaataa, yaa jara Muhaajiraa na dhaqqabaa jedhe. تداعوا علينا, nurratti wal waamatanii jedhe Abdullaahi ibnu Ubay ibnu Salool. Ummanni walitti kaanan nabiin keenna: دعوها فإنها منتنة. Dhiisaa jedhan, gosaa wal waamata Ansaaraa Muhaajiraan gara gara baatanii wal nyaatuu dhiisaa, raqa jedhaniin. Raqa gosummaan jaalattee jibbiteen, sabaan uf dhaaduun, gosaan uf dhaaduun, abbaa kee ka du'ee lafee keessa jiruun uf dhaaduun. Yoo dhiira taate ufii waan gaarii dalayda akka abbaan kee dalagetti. Nama jechuun nama ana ana jedhu malee nama gosaan uf dhaadumi, ka abbaan uf dhaadumi. Abbee akaakayyuun kee gosti tee waan dalayde dalaydee bira tarte, ati hoo raqa maal raqaan uf dhaadda? Ufii waan gaarii dalaydee saniin uf hin dhaaddu. نعم والله إنها لمنتنة وخبيثة تفرق بين الناس. Gosummaan uf dhaadun, gosummaan du'uun raqa, waan fokkattu, waan addaan nama baasaati. Nama gosa gosa gooti, darajaa darajaan nama keetti, jaala jibbaa iddoo namaatitti uumti, wal waanyoo iddoo namaatitti fiddi. Mee biyya tamii biyyi gosummaan ijaaramtee bakka geette namni wal jibbatti dhufa, qalbii namaatu wal waanyotti argama? Obboleeyyan kiyya, gosummaan hin ijaarimina, raqummarra kayaa. نعم يا عباد الله، إن دعوى الجاهلية والعصبية منتنة، فدعوها كما أمركم نبيكم، وعليكم بالأخوة الإيمانية. Obbolummaa Islaaminaa qabadhaa. Aqiidaa qulqulluu irratti tokko tayaa, jum'aa jamaa irratti tokko tayaa, Islimina irratti tokko tayaa. Saniin ala wanni biraati irratti, gosummaa irratti yoo ijaaraman, aakirri isaa diigamaa. Naaf isinillee diigamarraa Rabbi haa eegu. عباد الله، أقول ما تسمعون وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب، فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم.